Taliila koodhee bodheensi dhuga yaa'ii kottu burqaa bishaan gaarii utubaa koosumsuma jaalalaa dedoo jechuun degobbaa jifaarii gara laaftu harmii harma lakkuu hammeenya kee takkumaan argine gaarummaa kee kan hundumtuu beeku dachiin kan kee ameessan margine jettiin talli dedoo keessanii kan walaloo hatuudhaan beekamtu harrammatuun hatiin haqasiitiin nuftee jirti. Ijoolleen dedoo jirtanii nagaa keessanii ordoftoonni tiktoka kootis nagaa keessanii hunduma keessanuu isinin jaalladha. Hundaafuu ijoolleen dedoo keessaan na dubbisaa waan ani isinin jedhuun qaba. Dhageessanii kolfi na jedha akkasumaan gammadee maaliifan kolfuu dhiisa mee maaltu natti bade jedhee kolfuu eegallaan deebisee yaada kaasa qalbiin koo gaafii guuree sammuutti na hasaasa. Bohi naan jedha ammammoo yaadni biraa mee maal fa'aa ofirkaa qabda wanti siif guutee jira jedhee qalbii koo fuudhee samii keessa balleessa. Ergan harkisee of baasee galaana yaadaa keessa yaadota kana lamaan walitti cuunfee kuusee murtoo tokko murteesse ol baasee gadi buusee. Kun guutee sun hir'ateef maaliifan quba nyaadha? Hin kolfus, hin boo'us, tasgabbaa'een jiraadha. Kadhataa jaalalaa hin ta'in, arjoomaa jaalalaa ta'e malee. Namoonni babbareedoon yeroo hundumaa amala gaarii hin qaban. Garuu namoonni gaggaariin yeroo hundumaa amalli isaanii babbareedoodha. Amala irratti hundaa'e malee bifa irratti hin hundaa'in. Bifaaf filtariin ni jira isinin jetti obboleettiin keessan. Maammadoodhaaf lafa nagaa naaf oola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama dhibaa bara namni nagaa wal gaafachuun hafetti inboxiidhaan namoonni baay'een simbirrootti kana gaafatu. Jirti nagaasiiti jirti. Kanan jedhu simbirrootti kan namaati. TikTokiin irraa maallaqaan kaffalu ituunni kaffalee ani isidha maallaqa kennuun qaba moo akkam moo nama abbaa sii bitatee kennuun qaba. Hundaafuu lafa nagaa naaf oola. Namoonni tokko waliin jiraachuus ta'ee adda bahuu bitaa si galu. Maal jechuun barbaade beektanii? Yoo waliin jiraachuu barbaaddanii bakki jarri isiniif qabanu xiqqoodha. Yommuu adda bahuu barbaaddanii isintu bakki isin jaraaf qabdanu guddaadha waan ta'eef ni ulfaata ni jaallattanii waan ta'eef. So nama akkasii kana waliin jiraachuudhaafis ta'ee adda bahuudhaafis bitaa nama galu. Bakki jarri namaa qabanu too laaltanii ilaa akkana jettanii yoo laaltan malee ija keessan banattanii akkanatti yoo laaltanii bakkicha waliin ga'u. Namoonni akkasii jireenya keessan keessa galanii yoo sin rakkisaa jiraatanii anis akkasitti na rakkisaaran walitti qabamne hiriira baanaa jechuudha. Namoota akkasii of keessaa baasuuf marii barbaachisa waan ta'eef lafa nagaa naaf oolaa jechuudha. Nama tokkoof caarraa lammataa gaafa kennitu akka nama kitaaba tokko si'a lama dubbiseeti. Xumura isaanii dursiteetuma beekta jechuudha. Sabaa halkeer ganamni akkana fakkaatan bira isin biraa akkan. Shamarri onnee keessan keessaa dhiira tokko qabdan kan onnee keessan irraa dhiira tokko jaallattanuu rabbiinis isin jaallata. Sababni isaas rabbiin nama jaallatu qormaata waan ta'eef jabaadha. Rabbiin qormaaticha X yookaan raayitiidhaan isin dabarsu. Nagaa naa oola.